Bakka amma Beekaa akka ani waan daftaarii haadha faatee urjisha urjii koo haadha faatee jechaan jirtaan sila amma bakka inni jiru dhaqee Sanuu irraa ammallee fuudhu. boru jimaata bar sanuu boru guyyaan ammallee jimaata dhiisaa dhiisaa galgala jimaata wal loltanii addi amma jimaata boru. Bara waliin lolle meeshaa takka ibsaan akka nu deema. Meeshaa saniin amma bakka makiinaanii Meeshaan gisee sanuu joona. walii asitti kennu tun. Alla haadha faatee No, rabbii sun poostaa meeshaa malee kopheen isaa akka nu deema. poostaa Awurooppaadhaa ergu poostaa Awurooppaadhaa ergu. Aboo cubbuu dhiisi Bakka gaa yoo amma yoo waa namaa godhuu barbaadde bakka dhiisa amma gadi bu'a. waa namaa godhuu barbaadde naziir dhaggeeffadhu laal achi hin qaqqabin. Akkuma qaalicha dhiyoon tana qarshii 10,000 ergu tokko argatte mucaa fayyaa hin qabne rabbi rahmata godhuu fi mucaan sunillee inni du'ee'u anas jechuudha. Akkuma sanitti yoo waa erguu Areeda barbaadde. akkanaa maaliif hin qabne? Garuu bar ibsa ibsa. Naziiroo bara ammaan tana dhaggeeffadhu. Hin erguu bakka hoo sitti taphatuu jira naan jee siif hin dhiisa. Sana jettuma kopheen tun lafaa si dhootti gisee mara Bakka anallee na darartan bakka hin qamoorraa na gabbaastaniititi anallee na darartan. Si qofaa innuu dararame. Inni gistaan bakka magaazina kophee daga gistaan makiina daga gistaan shintibeeti daga Naziiruu fitinaa ta'e ribar. Amma eessa jirta Naziir? Durri Xaaloonii jira. amma Mana siree seente. Finfinneen jira. No no saaloonii. Finfinneen jira Finfinneen jira. Ee jechuun mana keessa jirtu amma No no kushiinaa miti kushiinaan akkanatti fanganaa guys. Garuu kopheen tiyya sitti hin taatu ibsa. Haa kiyyaan kun gaamma laal. Sababuu Haadha faatee akkamii ati nagaa? sababuu barbaada kophee tana cufii immoo Jira faayila yaa kophee Naziiroo kiyya akkam Jibba. jirta lubbuu sila Awwaan atillee namaaf hin osoo godha jedhe namaaf hin fuudhin godha. dhaabbattee hafte anillee osoo hin fuudhin dhaabbanne hafne abaarsa qabnaa laata? Hello. Faama. No ani bari. Sanii dhugaan deemu. Nin dhagaa nin dhagaa haadha faatee. Maal jaraa jiru jira. Booda mirkaanii deema. Booda Dubbadhu maal jette haadha booda faatee? mirkaanii deema. Dhiisi gidduu. Atillee fuudha dhabdee akkana dhaabattee hafte anillee heeruma dhabee dhaabadhee hafne abaarsa qabnaa laata walittuu hirkannuu mee siin jedhu. Lakki ani Geema jaartiin qaba. ergitanii. Yaa qaba. Inshallah. No geema. Qabi qabi kiyyaa. Yaa Naziir. uuma geema jedhamu kana narraa dhaaba. Naziir kiyya qabi rakkoo qabu sadaqaadha. Yaa ibsisa. Qabi taaptaabiin haa nu deemtu amma seenan. Okay ayyee ani ani waan tokko natti hin ergina. Ani Bakka- waan tokko waan tokko Kophee ergaafi. Kophee ergaafi. Haadha faatee fi Naziir kana biyya laalchina. Naziir wada kanatti hin erginaa jedhee jira guys warri Naziirii kennitan anaa kenna. Waan Naziir. tokko Madda margaan si qabee dhiisi. Ayi Amma bakka amma beekaa akka ani waan daftaarii haadha faatee urjisha urjii koo haadha faatee jechaan jirtaan sila amma bakka inni jiru dhaqee Sanuu irraa ammallee fuudhu. boru jimaata bar sanuu boru guyyaan ammallee jimaata dhiisaa dhiisaa galgala jimaata wal loltanii addi amma jimaata boru. Bara waliin lolle meeshaa takka ibsaan akka nu deema. Meeshaa saniin amma bakka makiinaanii Meeshaan gisee sanuu joona. walii asitti kennu tun. Alla haadha faatee rabbii sun Poostaa meeshaa malee kopheen isaa akka nu deema. poostaa Awurooppaadhaa ergu poostaa Awurooppaadhaa ergu. Aboo cubbuu dhiisi Bakka gaa yoo amma yoo waa namaa godhuu barbaadde bakka dhiisa amma gadi bu'a. waa namaa godhuu barbaadde Naziir dhaggeeffadhu laal achi hin qaqqabin. Akkuma qaalicha dhiyoon tana qarshii 10,000 ergu tokko argatte mucaa fayyaa hin qabne rabbi rahmata godhuu fi mucaan sunillee inni du'ee'u anas jechuudha. Akkuma sanitti yoo waa erguu Areeda barbaadde. akkanaa maaliif hin qabne? Garuu bar ibsa ibsa. Naziiroo bara ammaan tana dhaggeeffadhu. Hin erguu bakka hoo sitti taphatuu jira naan jee siif hin dhiisa. Sana jettuma kopheen tun lafaa si dhootti gisee mara Bakka anallee na darartan bakka hin qamoorraa na gabbaastaniititi anallee na darartan. Si qofaa innuu dararame. Inni gistaan bakka magaazina kophee daga gistaan makiina daga gistaan shintibeeti daga Naziiruu fitinaa ta'e ribar. Amma eessa jirta Naziir? Durri Xaaloonii jira. amma Mana siree seente. Finfinneen jira. No no saaloonii. Finfinneen jira Finfinneen jira. Ee jechuun mana keessa jirtu amma No no kushiinaa miti kushiinaan akkanatti fanganaa guys. Garuu kopheen tiyya sitti hin taatu ibsa. Haa kiyyaan kun gaamma laal. Sababuu Haadha faatee akkamii ati nagaa? sababuu barbaada kophee tana cufii Jira yaa Naziiroo kiyya akkam jirta lubbuu sila Awwaan atillee namaa fi godha jedha, namaa fi godha. dhaabbattee hafte anillee osoo hin fuudhin dhaabbanne hafne abaarsa qabnaa laata. Hello. Faama. No, ani bari. Samiin dhugaan deemu. Nin dhagaa nin dhagaa haadha faatee. Maal jalaa jiru? Booda mirkaanii deema. Booda Dubbadhu maal jette haadha booda faatee? mirkaanii deema. Adiis gibbii. Atillee fuudha dhabdee akkana dhaabattee hafte anillee heeruma dhabee dhaabadhee hafne abaarsa qabnaa laata walittuu hirkannuu mee siin jedhu. Lakki ani Geema jaartiin ergitanii. qaba. Yaa qaba. Inshallah. No geema. Qabi qabi kiyyaa. Yaa Naziir. uuma geema jedhamu kana narraa dhaaba. Naziir kiyya qabi rakkoon qabu sadaqaadha. Yaa ibsisa. Qabi taaptaabiin haa nu deemtu amma seenan. Okay, ayyee ani ani waan tokko natti hin ergina. Ani waan Bakka- tokko waan tokko Kophee ergaa fi kophee ergaa fi. Haadha faatee fi Naziir kana biyya laalchina. Naziir waan akkanatti hin erginaa jedhee jira gaa'is warri Naziirii kennitan anaa kenna. waan Naziir tokko.